harkafune kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin artii keenya televizhinii faanaatiin torbanitti yeroo kana isin bira qaqqabu eegalee jira. Egaa qophii artii keenyaatiin hojiilee artii oromoo irratti xiyyeeffatan garaagaraa kan isin biraan geenyu ta'aa gaanii guyyaa har'aatiif immoo gaanii hogbarruu barreeffamaa irratti xiyyeeffachuudhaanii barreessitootaa wajjiniin turtii kan taasisnu ta'aa hanga xumuraatti nu waliin tura. Baga nagaan dhuftan. Ayyee baga nagaan dhufte. Mee daawwattoota keenya wajjiniin wal bara. Risaa sirraa eegalu. Anumarraa kana. Ani barreessaa Risaa Tarreessaadhaan jedhama. Akkasumatti egaa hojii barreeffama qofsitoon taane barnootas barannee qabnaa injiinara jechuudha. Gaarii isaanii kana dura barataa Bulee Horaa Yuunivarsiitii irraa muummee siivil injiinaringii dhaan eebbifamee ba'eedha. Amma egaa hojii barruu hojjetaa jirraa. Akkasumas immoo waan dipaartimentii keenyaan wal qabatus egaa hojii garaagaraa hojjetaa jirra. Kanuma ilta wal bara ka'a. Baay'ee bareeda. Gara keetta dhufu. Baay'isaa Bulbulaan jedhama. Barreessaadha. Akkasumas immoo Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa irraa injiinaringiidhaan eebbifame. Ammaaf immoo hojii barruutti jirraa jechuudha. Baay'ee bareeda. Egaani hojii ogummaattiin eebbifamtaniin alattis egaa barreessistootadha. Kitaabilee garaagaraa barreessitaniiti kan jirtani. Egaa akkamimee ogummaa keessa ittiin eebbifamaniin alatti hojii hogbarruu irratti bobba'anii hojjechuun akkamiin danda'amu? Kun egaa kutannoo gaafata fedhiidha. Namni waan jaalatu bitama. Baay'isawwee hojii hogbarruu akka kana nin jaaladhaan akka kootti. Durumarraa kaasee kitaabolee nan dubbisa nan jaaladha. Haa ta'u garuu fedhiin nama hin daangeessu. Iddoo fedhiin jiru iddoo waan sanaa fi hojjechuu sana waan sana kutannoo murannoon jiru jira jechuudha. Wanta hojjetaniin dhabamu baay'ee kan nama dhibu gaa nuti injiinaringii taanee anis obboleessi koos garuu kitaabolee lama anis hojjadhee tan jira. Yeroo tokko tokko beektaa gaa dirree aartii kana gaafa barruutti seennu haalli keessa turres akka sabaatti akka dargaggeessaatti biyya kana keessatti yeroo dheeraa dabarsine suni haalli sun hunduu iddoo dhiibeetti nu galchee jira barruutti waan ta'eefi anis jaalala qabu sanatti dabalee dhiibbaa ture waliin haala jiru waliin dhiibamnees gara barruutti dhufee jechaadha. Kanaafi hin danda'ama addunyaa kam keessatti iyyuu. Nan danda'a jettee wanta hojjettu hunduu hin danda'ama jechuudha. Kanaaf salphaadha illee fudhadhaan jechuudha. Bareeda. Baay'isaa. Egaa ogummaa keetiin saayinsii uumamaatiin damee injiinaringiitiin kanatti eebbifamte. Ammammoo kitaabilee sadi gumaachiteetta hogbarruu Oromoo keessatti egaani. Durumaan fedhiin hogbarruu keessa kee jiramoo haala kamiin mee gara hogbarruu kanatti dhufuu dandeesse? Gaaffii bareeda na gaafatte. Ani hogbarruu kan amma kam ijoollummaadhaan aartiin kun ayyaana. Ayyaana si keessa jiru kanatu gaafa ati yeroo itti ofirratti beektutu jira jechuudha. Ani yeroo itti obboleessi koo barreessa ture obboleessi koo hangafa olii adii bulbulaa jedhama baay'ee barreessa ture inni walaloo. Isa jalatti dhaggeeffadhee waan inni barreessu sana ilaalaa guddadhee durumaayyuu ayyaanni aartii waan na keessa jiru natti fakkaata cimaan dhufee jechuudha. San caalatti gaafan jabaachaa deemu. Kanneen akka waloo lata qana yaagaa ximqataa kumarraa fa'a gaafan argu aartii keessatti baay'ee ofirratti dagaagsee ayyaantummaa sana ofirratti gabbisee kanaaf aartii Oromoo keessatti yookaan immoo aartii kana keessatti bifa kanaan cimee dagaagee sadarkaa barnoota yookaan immoo kitaaba sadi barreessuu irra ga'ee jechuudha. Baay'ee bareeda. Risaa gara keettiin deebi'a. Egaa hojiilee hogbarruu akkasumas walaloo xiinsammuu hojjetteetti kan jirtu. Kitaabni kee jalqabaa gaanii Dilbii Walalooti. Dilbii Walaloo Lafoo jedha. Egaani lafoo yeroo barreessitu kuni mata duree masarraa haa kaanume. Lafoon kuni maal ibsa? Lafoon gaafa lafoo barreessu haala ta'iiwwanii keessattuu rakkoo hawaas dinagdee gama siyaasaatiin. Eenyummaatiin gaafii afaaniitiin kallattii garaagaraatiin uummanni keenya haqa isaa bira gahuudhaaf biyya kana keessatti barbaadaa ture suni imala lafoo fakkaatti jedhetanii kanarraa ka'ee mata duree lafoo kana barreesse
Atau garu matadure tokko gaafa barreessitu kan kitaaba tokko gaafa barreessitu akka tasaa qofamiti beekta kan si keessa dhufu haala keessa jirtu keessatti ilaalte kan kaleessa darbe ilaalte alarra keessa jirru ilaalte waan baay'ee ilaalte fudhatta waan ta'eefi yeroo sana keessatti egaa rakkoon kuni imala walxaxaa baay'ee dadhabsiisaa imala baqqaa ulfaata deemtee bira ga'uu kan hin dandeenye. Arra boru jettee kan beellama namarratti qabatu iddoo ga'an sana immoo iddoo yaadan ga'uudhaafis immoo haala baay'ee wal nama rakkisu imalli lafoo jechaan imala akkanaati haala akka sabaatti akka oromootti dargaggeessi keenya uummanni keenya qonnaan bulaan sadarkaa kamittiyyuu biyya kana keessatti yeroowwan umurii dhalanne kana keessattiyyuu dabarse kun imala lafoo fakkaataadhaafiin yeroo sana. Lafuu kan akkaataa kanaan barreesse yoo laalte ta'e kitaaba kana keessatti gara godaatti namoonni lafoo deddeeman wayiitu jiru ba'aa wayii baatanii karaa fuulduraatiin jechuudha. Namoonni kun gara barii lafaatti deemaa jiru. Gaafti kana barreessanii 2006 kaasee tan barreesse nullee barataa yeroo sana barataa yuunivarsiitiidhaan ture waan ta'eefi haala sana keessatti akka nama halkan deemuu ganama lafaa wayii itti deemaa. Silaa guyyaa dhaga'uu kan qabu utuma deemu halkan itti dhiyaa halkanis deemaa bulee guyyaa lammataa itti dhufte guyyaa lammataa kana iyyuu immoo bira ga'uu dadhabee barii lafaa kana akka imala dadhabaa wayiitiin deeman agarsiisa fakkiin namoota achirra jiruuti haala akka sabaatti dabarsin akkas fakkaatti. Bu'aa bayii akka sabaatti. Bu'aa bayii baay'ee akka sabaatti dabarsin suni waan ulfaata yeroo tokkotti malanii yookaan waan kaayyessan sana dafanii bira ga'uu. Dhaaf nama dadhabsiisu imala akka kanaa dabarsine jechuudhaan lafoo barreesse jechuudha. Baay'ee bareeda. Mee dhimma kana kan ibsuu danda'u kitaaba kana keessaa walaloon nu dubbisuu dandeessu jira? Walaloon hedduutu ture keessattuu lafoodhaan waan wal qabatu. Deemicha karaa lafoo dadhabbiinsa ulfaata namni darabee darbee galmicha dhugaaf kaata. Deemsa karaa dadhabaa dadhabbiinsa kumarraa murteessineetti kaanee eenyu eenyuun kumannaa. Lafuma irra deemneetu bakkicha yaadde geenya har'a boquu yoo cabnes boormuun qabna beenyaa dukkanicha sodaannee nuti hin dhaabanne takkaa dhalootallee boqchinee takkaa nu jenne yakka seera kan waaqaa lafaa tolchinee too hubannee seera nam tolchiin garuu jireenyatti gubanne deemicha karaa lafoo imallee kan hin geenye galmicha dhugaa gooluuf quphannee gadi hin teenye dura keenyatti ilaallee daandii keenya alaalaa. Inuma deemna balee kanaaf immoo ni caala jarraawwan hedduu duraa eegalletti karoorsu dhuma gaa qaqqabanne marti nu kan obboosu imala karaa lafoo nuffinus kan hin teenye jarraa dheeraa imallus ammayyuu biraan geenye akka kanatti ture sabni kootti rakkataa baroota dhufaa darbaa qabsoodhaan gangalataa kunis xiiqii ta'ee qeerroo qabsootti yaase firiin qabsoo isaaniis waan amma argin ol baase lafoon lafuma deema. Bakka yaade hanqatu imalaan lafoo deemu nyaatu dhuguun gabbatu dhukkubbii qoma namaa dadhabsiisaa butuchaa eenyutu lafoo hin deemne xiqqaa hanga guddichaa kaayyoon lafoo imalu inni guddaan fuulduraa mammaaksa mixii sanaa beettaa ni turra malee nurraa lafoon lafa deemuyyuu galmicha yaannu beenya gaanfa afrikaa dabarree addunyaa liyaa keenya har'aaf kana yoon jedhe bulleemuu waa keenya. Gaafa guyyaan lafoo milkaa'e garuu Itoophiyaas miti Afrikaas miti addunyaa nuu kan keenyaa dhee barreessa. Akkamidha fudhannaan hawaasa bira jiru? Haalli fudhannaa hawaasa bira jiru egaa baay'ee hanga yaadame miti kunis immoo dhiibbaawwan hedduutu jira yeroo ammaa kanatti barruun Oromoo amma barbaadame dubbifamaayi amma barbaadame dubbistoota bira ga'ee dubbistoonnis barbaadanii uummanni dubbisaa wanti jedhu suni xiqqaadha. Sunis akka waan tokkotti maal laalla uummanni barruu hin qabne maan qaba uummanni waa'ee isaan barreeffanne waa'ee isaan qabne maan qaba baay'ee akkuma addunyaatti soo laalle warri waa barreeffate dursee warri waa barruu isaatiin beekamee waan isaa kana barreeffate dursee sarara qabsiifate amma injifataa ta'e arginee jira haa ta'u garuu nuti akka Oromootti akka sabaatti amma barruun keenya sadarkaa akkamirra jira. Innumti barreessine kun yommuu hin dubbifamaayi dubbistoonni ni barbaadu wanti jedhu suni hanga yaadamu miti garuu amma ta'ee ni deema kunis dhiibbaawwan hedduutu jira jechuudha amma yeroo tokko tokko yeroo nuti barannu asii fi yeroo sana durayyuu gargari jechuudha nuti
yeroo sadarkaa gadaanaa jiru amma yeroo sadarkaa tokkoffaa lammaffaarra jiru kitaabota baay'ee barbaannee dubbifna. Maaliif jennaani ni dubbisna malee waan akka amma miidiyaa hawaasaatiin waan garaa garaatiin carraa waan argin argachuu kanaa dhiphaa waan ta'ee fi dirqama kitaaba barbaannee dubbisna jechuudha. Kanaaf beekumsa bal'aa argataa turredha. Amma garuu dhaloon ammaa kuni waan xixiqqaa paragiraafii tokkoon sarara afur shaniin akka salphaatti argachuu danda'u karaa miidiyaa hawaasaa garaa garaatiin argachuu waan danda'uu fi baay'ee kitaabatti xiyyeeffannoo kennu jechuudha. Kunimmoo dhiibbaa kallattii hedduu ni qabaata. Haa ta'u garuu wanta akka barreessaa tokkootti kan barreessinu dhaloota ammaa qofaaf otoo hin taane ogbarruun dhaloota dhufuufis dhaloonni dhufuus immoo kan barreessu isuma ammaa jiru kana rifeerensii godhateeti. Kana waan ta'eefi hojii keenyatti fuufna ka'a. Bareeda. Gara Baay'isaatti dhufa. Baay'isaan egaa kitaabilee ogbarruu Oromoo sadi gumaachiteeti kan jirtu ogbarruu Oromoo keessatti gaanii. Yeroo jalqabaatiif kan itti maxxansiiste qara dhugaa kan jedhu jira dilbiin walaloo kan keessise. Akkasuma immoo gurra abbaa koo fi barii asoosamoota jedhan wal duraa duubaan maxxansiiteeti kan jiru. Mee isuma yeroo dhiyoo maxxansiiste irraa haa kaanu asoosama barii jedhu maxxansiisteetti. Bariin kunoo maal ilaallata laata? Barii jechuun waan hedduu of keessatti qabata. Bariin kitaaba qofa miti. Seenaadha. Eenyummaadha. Duudhadha. Garuu gaafa akkasitti ilaalanii waan salphaa yookaan immoo waan tokko ta'ee mul'achuu danda'a. Barii jechuun dhugaadha. Barii jechuun abdii. Fakkeenyaaf gaafa dukkanni hammaate lafa barii garitti deeman akkitti deeman nama dhibu gaafa qorii dhoqqee keessaa waraanamtu gaafa biiftuun barii baatu immoo wanti hundinuu dhalli namaati iyyuu yoo bariitti nagaa wal gaafatanii ture akkam bulti kan waliin jiru yoo bariin jiraatedha. Barii jechuun karaaktara cimaa tokkotu as keessa jira. Karaaktarri sun akka falaasama Oromootittis akka nama dhuunfatittis waan hedduu of keessatti qabatee jira. Garuu san dura kitaaba gurra abbaa koo jedhutu jira. Bariin kutaa lammaffaa gurra abbaa kootiiti. Gurra abbaa koo waggaa lama duraan barreesse. Karaaktara cimaa achi keessa jirutu asirratti mata duree ta'ee ba'ee jechuudha. Mee seenaan isaanii haala kamiin wal qabateeti kan inni deemu? Seenaan isaanii tokkoffaa jiruuf jireenya uummata Oromoo akkasumas immoo sirna ijaaruu irratti. Sirna yoo isin jedhu Oromoon sirna guddaa qaba, sirna jabaa qaba, sirna gadaa qaba jechuudha. Sirna gadaa kana keessatti akkamitti gaaddisa tokkotti deebina? Afaan qawwee caalaa afaan nagaa. Alangeetti akkamitti akka deebinudha. Kitaabni kun bu'aa bahii hedduu keessa sitti baasisti jechuudha. Kanaaf gurra abbaa koo jechuun gurra abbaa kee hin nyaatin jedhamta beektaa? Gurra abbaa kee hin nyaatin jechuun seenaa abbaan kee hojjete karoora kaayyoo isaan irraa kufa sana ati immoo galmaan ga'ee guutummaa isaanii san galmaan ga'ee ejjinnuu isaanii san galmaan ga'ee gurra abbaa koo gaafa dhaamsa guddaadha jechuudha mata dureessaa qofti iyyuu. Qarri dhugaa dilbii walaloo waan ta'eef idea adda addaa qaba. Yaada adda addaa qaba. Yaadota adda addaa irratti barraa'ee yaadonni kunniin immoo jaalala ta'uu danda'a. Nagaa ta'uu danda'a. Jaalala biyyummaas ta'uu danda'a. Waan hedduu of keessatti qaba mata duree haadha abbaa ta'uu danda'a. Garuu akka waliigalaatitti kitaaba qara dhugaa sana wajjin seenaa guddoo waliin dabarsine jechuudha. Kitaaba hedduu keessaa callamtee. Barruu hedduu keessa callamtee kitaaba baatedha jechuudha. Akkuma isin jedhe ijoollummaa koorraa walaloo barreessadhaan asoosama tootoon dhufeen dura walaloo hedduun barreessa walaloo hedduun hojjedha jechuudha. So walaloo kana hanga yuunivarsiitiidha. Gahee waggaa lammaffaa ga'utti kutaa saddeetti kaasee kutaa torbaa kaasee hanga yuunivarsiitii ga'utti walaloo barreessan ture walaloo san keessa callamteetti jechuudha qara dhugaatuun kan baate. Yeroo itti baay'isheen baates immoo yeroo itti jijjiiramni biyya kanaa dhufetti yeroo biiftuun dhugaa baatetti qara dhugaa jedhee tanani jechuudha. Achirra iyyuu ni jirti walaloon mata duree duuba isheetirraa haqni hanqaaquu mitii kan yoo bule torturu kufee du'een hawaalamoo yeroo fillee gatantaru. Kanaaf carraa argatteen hin filattiin budoomuu daanda'ee biyyoo ta'ee qarri dhugaa hin doomuu jedha. Kana jechuun dhugaanni qallatti malee hin cittu
haqni immoo hanqaaquu miti. Hanqaaquun yoo bulte yookaan immoo yoo waataa ittiin tortortiin baddii miti ree haqni immoo haquma. Guyyaa eeggattee turtus waggoota hedduu booda baatee akka jechuuti jechuudha. Baay'ee bareedaadha. Qabiyyeen kitaaba keetii kan walaloos akkasumas kan asoosamaas qabiyyeen isaanii baay'ee babbareedaadha. Gara risaatti yeroo hin deebi'u kitaaba inni itti aanu xiinsammuudha. Ija kee biraa ofii hooqqadhu jedha. Ofuma wayyeedha. Ofuma wayyee jechuudha. Nama biraatti buusuun hin barbaachisu. Mee nuuf ibsimee akkamiin sii dhufe yaadni kunii maalimmoo ittiin ibsuu barbaadde? Baazawayii xiinsammuu kana keessatti ija kee biroo fi hooqqadhuun mata duree tokko yookaan akka boqonnaa tokkotti barreeffame. Haa ta'u garuu boqonnaawwan jiran keessaa akka mata duree godhe kitaaba kana keessatti gaafanii ija kee biroo fi hooqqadhu jedhee fudhadhu. Waan baay'ee qaba. Hirrumaan sii kaasagaa. Ijji waa guddaadha. Addunyaa kana kan ittiin arginu uumama lafarra jiru kana akkaataa amma jiru kanaan ilaallee kan ittiin adda baasu keessaa tokko ija jechuudha. Qaamota miiraa keessaa baay'ee hundillee barbaachisaa ta'u baay'ee qaaliidha jechuudha. Of eeggannoo gaafata. Haa ta'u garuu naannoo ijaa kana beektaa of eeggannoo yeroo hundayyuu amma nama tokkoon otoo akkuma salphaatti fakkeenya si fudhadhaa waan wayii ija keessa nama seene. Na laali jetteen harka keetiinis naannoo sana qabda. Itti namantu maaliif jennaan hin sodaatta. Takkaadha waan ta'eef. Uumamni kun yeroo tokko jira. Haa ta'u garuu ija kee biroo fi hooqqadhu kanan gaafan barreessu gara xiinsammuus haa ta'u malee yeroo tokko tokko gara saayikoo itti fides gaafan barreessu ijji maali kan jedhuudhaan fudhadhe. Ijji keenya kitaaba kana keessatti akka barruu kanaatti maaliin ibsama jedheetani fudhadhe. Yeroo tokko tokko gara sabaatti nu geessa jechuudha. Akka Oromootti wanti qabnu kun aadaan, duudhaan, seenaan, eenyummaan, siyaasti, dinagdeen keenya, amantiin keenya wantoonni nuti qabnu kuni akka waan ijaa wayiitti fudhadhe. Naannoo kanarratti abbaa feeteen iyyuu haa ta'u waliin mari'atti namni fala sii kaa'u hin jiru. Ofuma keetii fala barbaaddadhu jechuudha. Kanaaf yeroo tokko tokko beektaa biyyoonni yoo ilaalle amma akkuma addunyaatti soo ilaalle biyyoonni waa'ee isaanii harka namaa kaawwatanii marii isaanii namaan godhatanii waa'ee dinagdee isaanii waa'ee hawaasummaa isaanii waa'ee siyaasa isaanii jedhan maal akka ta'an akka Afrikaattis akka addunyaattis biyyoota hedduu argine dhumni isaanii akka bade jechuudha. Eenyuyyuu sin dursa ofuma dursa addunyaa kanarratti. Fayyadamummaa isaa dantaa isaa giddu galeessa godhateetu nama fayyada. Lafarratti soodhuun addunyaanis kanu. Akka sabaattis biyya jirru keessatti namni kamiyyuu of dursee eenyummaa isaa durseetuma barreeffatee eenyummaa isaa warra gaararraa dhufe sanyii waaqarraa bu'e maal jedhe ofii isaa of kuuleetuma bareecheetuma Oromoon maqaa ta'e kennee darbe kaleessas. Kanaaf maal jedhe hin barreessanii falli keenyanuma yeroo hundayyuu. Rakkoon mudachuu danda'a hawaasummaa keessatti, dinagdee keessatti mudachuu danda'a, siyaasa keessatti mudachuu danda'a, kallattii dhiibbaa hedduudhaan jiraachuu danda'a. Isa kanaaf fala kaa'uu kan danda'u numa. Kanaafuu naannoo ija keenyaa kana ofumaa huqqannu. Yoo rakkoo nama mii ta'eyyuu mariis haa ta'u, waliin dubbachuudhaanis haa ta'u, gara gaaddisa gadaatti fidachuudhaanis haa ta'u, jaarsummaadhaanis haa ta'u, karaa fe'eenuyyuu manni yaalaa keenya numa. Kanaafuu naannoo kana nama nooksisiini. Namni si jaamsuu danda'aadha waan jedhuudhaan mata duree kana barreessi jechuudha. Baay'ee hiikaa ajaa'ibaati. Egaa kitaaba xiinsammuutiinis seenaa aadaa, duudhaa ofii, eenyummaa ofii akkaataa ittiin ibsamuu danda'u kan ittiin agarsiistedha. Gara baay'isaatti nufa. Mee akkamiin ilaalta hogbarruu Oromoo yeroo ammaa jiru? Gamaasa asoosamaatiinis ta'uu danda'a. Akkasumas karaa walalootiinis ta'uu danda'a. Bifuma garaagaraatiin sadarkaa maaliirra jira? Akkamiin ilaalta yeroo ilaaltuwaati? Kaleessarra har'a wayya. Har'arra immoo boru akka abdii waan guddaaf hin abdii qabna. Ogbarruu Oromoo duraan namatu nu barreessa. Kan isaan barreessan immoo faallaasii barreessu. Seenaa barreeffamaan dabe barreeffamaan deeffanna yaada jedhuun qaba beektaan. Akka namni maqaa keessi jijjiiree, maqaa lafa keettis jijjiiree
kana hunda godhe faalla godhe akka isa ta'utti barreeffate dhaloota sammuu dhalootaa keessatti bocaa jechuudha. Geen ogbarruusis ta'ee geen aartii gama kanaan immoo dhiibbaa guddaa uumaa jechuudha, beekamaadha jechuudha. Sammuu namaa kun jireenya dhala namaa kun yoo aartiidha. Waan aartiin godhe imaajineeshinii inni fayyadame sanaan dhalootatti sammuu dhalootaa keessatti hafa jechuudha. Kana cabsuun immoo dirqamadha. Maafan kana sii kaasee ogbarruun Oromoo har'a eessa jira kan jedhuudhaaf jechuudha. Galata Rabbii, namni har'a dhaloonni ciccimoon ni jiru, dhaloonni fuulduratti kutatanii deeman ni jiru jechuudha. Waan ofii kana deebisuudhaaf. Kanaaf har'a bakka gaarii jira, bakka bareedaa jira jedhee akka kiyyatti amanaa jechuudha. Garuu immoo akka feetiidhaan gaafa barraa'u immoo yeroo tokko tokko dhalootuma keenya ta'eetoo fedhiidhuma waan qabuuf waan hin bilchaanne tokko gaafa gadi baasu immoo kuni waan dhalootaaf hafu waan ta'eef sun xiqqoo dhiibbaa nutti uumuu danda'a. Dhaloonni ammaattis dubbisuu irratti rakkina qaba. Keessattuu gama sooshaal miidiyaa kanaan sammuunsaa garasitti waan deebiseef agas maramiti jechuudha. Garuu dhugaa dubbachuuf taanaan ogbarruun Oromoo kan kaleessarra har'a bakka gaarii jira. Oromoo bakka jabaa sarka guddaa akka qabaatuuf onnee guutuudhaan itti gaafatamummaa guutuudhaan kennaa irratti dandeettii keenya cimsannee kana caalaa fageessinee Afrikaa irra dabarsinee addunyaadhaan dorgomsiisuu hin dandeenya jechuudha literechara keenya. Asumaan akka dabalteenaa kaastuufi hammamii haala yeroon barbaadu wajjin ogbarruun keenya deemaa jira? Har'a miti kaleessa yoo barreessaa turanii akkuma ati jette kana immoo yeroo waa barreessuudhaaf hundi isaanii dandeettii isaaniitti gadi baasuudhaaf bilisa ta'e kanatti hojjechuu danda'u kanatti dhaloonni kun biyya kana keessatti shoora isaa yookaan immoo ga'ee isaa baachuudhaaf guddisuudhaaf jabeessuudhaaf ga'een ogbarruu salphaa miti jechuudha. Waan hunda duubayyuu gosa aartii kamiyyuu duubayyuu kan jiru ogbarruudha. Fiilmis haa ta'u sirbas haa ta'u bifa barreeffamaatiin dhiyaata jechuudha jalqaba. Isa santuu kan gara audiyootti fudhatama yookaan immoo gara waraabbiitti fudhatama malee ogbarruu bu'uura waan hundaati. Kanaaf dhaloonni keenya immoo carraa kanatti fayyadamee waan barreessuu qabu akkamitti akka barreessuu qabu maaliif akka barreessuu qabu illee beekee ciccee seenaasaa deeffachuu seenaasaa barreeffachuu dhaloota dhufuuf caalchisuun mirga otoo hin taane dirqamadha jedhee tafuufadha jechuudha. Risaa gara keettiin dhufa kanuma irratti. Haalli biyyi keessa jirtu qabatamaa amma jirutti akka sabaatti maalirra jira kan jedhu sana nuti dhugumayyuu akka masiin jedhe yeroo tokko tokko xiiqiif illee nu hojjanna. Xiiqofne illee iddoon itti hojjannu jira jechuudha. Maaliif jennaani warra amma keenya waan bal'aa hin qabne waan bal'aa gaafa jennu sirna bal'aa hin qabne uummata hin qabne. Aadaa wayii waan ittiin waa deebisatu hin qabne, guddaa ittiin gorfatu, xiqqaa ittiin guddifatu hin qabne, waan hintii wayii waan tuuf harkaa hin qabne iyyuu waraqata lafa guuta. Kitaabni waliin ga'u mana kitaabaa 90 waan tokko irratti mata duree tokko irratti. Nuti akka Oromootti akka sabaatti ogbarruu nuti qabnu waa'ee keenya kana barreessinee itti baanee yeroo jennee yoo laalu paarsantiidhaan xiqqoodha. Ganaa barreeffama malee hin barreeffamne. So dhaloonni amma jiru. Dhugaadhaan kutannoodhaan itti deemaa jira. Haa ta'u garuu kutannoodhaan kan itti deemu kun egaa bilchinaan hanga barbaadamu uummata sanaan kan wal madaalu guddina uummata sanaatiin kan wal madaalu gaafa jennu nuti Oromoon saba guddaadha. Saba guddaadha gaafa jennu egaa lakkoofsa keenya qofatti amannaa miti. Yaadaanis nama guddaadha, saba guddaadha, ilaalchaan saba guddaadha. Sirna uumuudhaan saba guddaadha. Eenyummaa ofii beekee kan namaa bulfachuudhaan saba guddaadha. Walqixxummaa barbaadu saba guddaadha. Olaantummaa illee hin barbaadu walqixxummaa barbaada. Si waliin ta'a siin hin jenne walqixaa taanu kanuma barbaada. Haala hundaan guddaa ta'uusaa kana garuu akka sanatti guddifnee hojjechuudhaafi ga'een kan barreessitootaati. Barreessitoonni kun immoo waan barreessan kana qorannoodhaan gulaallii guutuudhaan sirriitti ilaalamee madaalamee bifa guddina uummata sanaa madaalu yookaan hojjetamu ta'e bu'a qabeessa ta'a waan ta'eef akkaataa sanaan warri hojjetu baay'een hin jiru. Iddoon itti immoo qulqullina dhabus hin jira. Haa ta'u garuu tokko jedhanii lama jedhanii haala ogbarruu kanas waggoota 20-30
darbe yo darbine lallu magalu makana ke sa magala finfinne kana ke satto lallu kitaba fan romo kana barbanne arganna yo jenne akana ma intina way barbade argatu ti jeccu da qoricce micimo mal jeddan dur nama be ku dake fudada akasta ture yeccal ar agaru atiqatu a guddatu ti bakkaunda jira barre famira jeccu da kuni ibato ko ar alle qulqulne barbadamu guddina ummanne kun barbadu sadar ka ummati citti barbadamu fi guddina sanu madalu bate inar abare sine referansi te yeburu da ko riragaye iddo sanaga jeccu kanafi ega betta kubale guyaunda yitanin galchan shakalli tabattota kesa golin tokko gala male akum sene yitanin galchani kanaf e akabare sosati alli gari majira mal garu di panjiru ugbarum ummaticha barbaachi sadamo barbaachi samiti yedde barbaachi semu akata kamino jatamu qaba aloru barru da fedi qabmo yokan barresu fille talenti wayi qabulle wa research godi barbaadu fille wa dandaw kunimmo akamito jejju qaba kanjedo fedi nakasi gamo motumma tinjira yojen yokan wajirum qama dimilalat walin jira yojen suntiqa ta yargamir iddo gara gara targa turre wantayf malif jennanamma fikinyafi kitaba kanaga fa barresu paisani gambe ko nan maga fan barresu ofuma koti bajetu makoti mattasan barbare tuma wanuma konstruction ira wajadun debi etin kitaba mattasan ma don tadanjo abba qabinya to kubra te kitaba kanana mattasi jechu ira wan bira ga fatti ra ya jecha garunu tamile akasiti nan masaba yo le dabatu miti alota akasiti dabatu yo kan alota ala ke sajiru sana madale rakina yo kan hala iba ke sajiru sana madale chi dabate bulumiti beta dukkana no mi fajenne warre demno ante fojjata turre yechu kanaf tiye fannon kenna mo fin qabaye daw no barru daf ogbaru warra qabutu wa qaba yechu biyuma kenya biye topya jiran no kana ke satti warri durse wa isa gugur dise ba barre fate achi jede amma stepi to kono fuldura didde maturo garre wanta yechu da wa barre fachun waifi barresun ogbaru qabachun dirqa majechu namno seena mata sa qabachu familin tokoyu gafal galagaw abban tokko ilmo sate sisetu wa undattima buse basettima gosettima balbalattima warattima dofin sawromottima qosumattima hadattima safuttima gadattima kuni sogbaru duma gama tokkon afolana darbu male warri kanan qamno man qabachu kanawan tayefi ogbaru gafin qab wa hunduma duwa jirajechu jirenya even siyasa miti akka unified akka motummatti qofa miti iddo duma kamittu murteessa da jechu da antefi ala kanan jira iye fanno barbaada waye bereedada me giddutti ga qoppin kenye qoppi beshananati so antefi giddutti walalu wonke senira tikko sheda dagenye debina baisa me kan kirra walalu waye kessa ke jiru kan dawwato ta kenye brangis jira jalalako sififsuf jechatu walankaka gororatu itite afangute na dorka qaronko dumissa e yandoro bufolata lappe ko tudahate onne ko tuhollata gafan ijan sinergin qanqinatti facau maddona qawachi se yaddotuna tarcau kanaf namararta sinalahun kutau mira nabojterra sif murte se wata sifanduba oda ke biyo baden dace da walkinta lubbu ko si foregen wa bijru sifta si du ayumiti gufuni yusinergin qoreesi waranto sanyi shey margin adunya ta na fuddu si yade jitten ufin ko afan ni cufama atafanu fin cufin balbala wal chabane bakake na tudu bua garu enyuf si isen afura dabe dua ajeda wai berita wan njettu kawda wala njettu wan njettu kawu wan jittan sinjira da malifi si fandu ajide tanan garu enyu si isitandu ajide nanga pechu ana fi akko ni galati timal jichu waro tanani nemi tokko jirenyu masake set si jaladde si fandu amal mal jichur sinjaladda si fanjira da to wala njede jalallu masote e wan barbaade sote e wali de duura wal jalatani tumo jinjiracho ya duteñu fi yu faydan ko faydan gabo yo jena do emunun sinenyo tawre eyi sirida kanaf organisa kanaf kesa kani ka qabu jiratani walif jiracho fi fandu jala si fandira eyi isa waya ka udda qaba fulratti mali ni sinegna
ogummaa waan konstiraakshinii wayiitiin isin eegdamoo karuma immoo kennaa keessanii kanaan waan barreessitan qabdu maalidha? Mi baay'isa irraa eegalu? Har'aa hojjenne fuulduratti immoo ogummaa kana waan dhiisnu miti. Yoo ati tokko dhiiste inni lama sadiisa waan ta'eef jabaannee jajjabaannee qabannee ashaaraa lafa buufannee darbuu barbaada jechuudha akka kiyyaatitti. Risaanillee akkasuma ture. Maalifi kana jechuun baay'isaa boruuti. Baay'isaan waggaa dhibban irraa yookaan jiraachuu dhiisuu danda'a yookaan jiraachuu danda'a. Kitaabni kun garuu waggaa dhibban irraa jira. Dhaloota keenyaatiif jira waan ta'eef ani kennaa kana dhiisu ittan fufaa akkuma risaan jedhe walaloo kana bifa audiyootiin ammaa booda qopheessuudhaaf bifa albamaatiin qopheessuudhaaf karooraan qaba. Asoosamni kun immoo deemaa hin dhaabbatu ittuma fufaa jechuudha. Yoo rabbi nu gargaaru immoo yoo hawaasni keenya immoo wal ta'e sirriitti gara fiilmiitti jirree indaastirii aartii keenyaa cimsuu addunyaatti mul'isuudha jechuudha. Kaayyoo fi karoorri. Barruurraa abdii guddaadha qabna. Hin jaalladha. Haa ta'u garuu wanta hojjennu kun dhaloota bira akka ga'uuf yookaan immoo dhaloonni bifa ittiin barbaaduun argachuu akka danda'uu fi bifa garaa garaa yaadaa jira. Kana gaafa jennu hawudoodhaan kallattii sagaleetti jijjiiramee waan tokko tokko akkaataatti hojjetamu sanan goona. Caalatti immoo barruudhuma kanayyuu immoo of qofaaf himatama yeroo ta'u tokko beeku. Waa'ee Oromoo kana Oromoo qofatti miti beektaa kan himtu. Of qofaaf hin barreessitu beekna baay'ee isaas waan ta'eef. Namnis arguu danda'uu qaba. Namni arguudhaaf immoo akkam ta'uu qaba yoo maal ta'e. Diinni keenyas firri keenyas arguu akka danda'utti. Lachanuu akka nu beekuu qabanitti akkam yoo ta'e waan jedhuufi barruudhaaf kutannu addaa qabna. Anis hojiiwwan hedduu nan qaba fuulduratti keessattuu baroota nuti keessa dabarsine yeroo ulfaataa sana keessatti haalota ta'an ijoollota kikichuu qeerroowwan bakka garaagaraatti tinaa ta'an gama tokkoon gootaa beekii biyya kanaa wareegamani lubbuu tokkotti kan falan kan irra deebiin qabne jechuudha. Akkam ta'uu qaba waan jedhu wayii waan inni yaadeen qaba waan ta'eef hojii isaarran jiraati. Kanaafi bifa addaa wayiitiin as ba'uun keenya waan hafuu miti jechuudha. Kanaa olitti daballee caalatti dhumna malee hin dhaabbanne jechuudha. Egaa barreessaa Risaa Tarreessaa akkasumas immoo barreessaa Baay'isaa Bulbulaa qophii aartii keenya irratti keessummoota taatanii yeroo keessan nuuf kennitanii waan asitti argamtaniif guddisnees si galateeffanna. Ulfaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii aartii keenya har'aatiin egaan turtii barreessitoota Risaa Tarreessaa akkasumas immoo Baay'isaa Bulbulaa wajjin hin taasisnetti yeroo gaariin waliin dabarsitaniittu waan guddaa sirraa argattaniittu jennee abdii guddaa qabna. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti.